Mootummaa TPLF jalqabee haga ammaatti dachumaan daraa deemuu jira. Magaalii Mooyyalee yoo laallu mammaassuuk mammaaka. Dubartiin akka malee shira hojjettu bakkoo barakki jedhan. Bakkoo barakka tanaatti intalta akka dhale. Intalisii taan kadhatan nami lama walirraan kadhate. Warra lamaaniyyuu soddoomte kadhachiiftee jedhan. Amma kadhachuun kadhatanii ee mammaasi kunini dubartiin akka malee shira hojjettu bakkoo barakki jedhan. Bakkoo barakkaan tun intalta akka dhalte nami lama walirraan kadhate warra lamaaniyyuu soddoomtee jedhan. Intaltaan kadhachuma kadhatanii bunii ga'ee jennaani haatoo intannuu lamaaniyyuu kennite isii ammoo bunii ga'ee eenyuu kenni jennaani bun silaaftuu nama lamaa waliin dhufa dhibin qabdu tokko ka bunaan dhufu tokko ka gul dhufu isaniin lachuu waliin koottaa jetteeni jedhan. Bun kennanii deebi'anii fuudhu nuu tolchi jennaan fuudhu tolchiteefii jedhan. Fuudha deebi'an. Haatoo amma intalnuu lamaan iyyuu kennite fuudhi ga'e maan taani jedhanii gaafatanii jedhan. Ammallee dhibin qabdu fuudha silaaftuu nama lamaa dhufa isanuun lachuu koottaa jetteen jedhan. Dhufanii gollu bulan galgal gullu bulan kaan intal diiramee bahaniini haatoo amma intal fuudha dhumne akkam fuudhan eenyutti fuudhaa nu nama lamaa jedhanii gaafatanii jedhan. Tulleen dhibin qabdu intaltii takka taatullee isan lama nam tokko guyyaa niitii haa taatu nam tokko halkana niitii taatu tun dhibin qabdu tara walitti hin bu'in ameenaa jettedhan. Warri lamaanuu fuudhee dabreenii jedhanam akkuma kaan taraa guyyaa fi halkanii gargar bahee jedhan niitom isaanii. Amma mucaa tokko dhaltee jedhan mucaa wal falmanii jedhan. Mucaa warri wal falmkaan haatoo intalnuu lamaanii walti kennite mucaan dhalate la mucaa wal falmine furmaatu nuu laadhii jedhaniin jedhan. Isii yaan intal isanii kenne mucaa nama dhalchin beeku nami guyyaa dhalchuuf nami halkanii dhalchin beeku an danda'ee murteen kennu intalla isanii kenne na bira yaa jettee jedhan. Amma jaarroleetti itti naanna'e dubbiin jaarrolee geette. Jaarroleen dadhabdee durii walti naqanii amma mucaa nam tokkoo kennite isii nam tokkoo kennite jennaani nami dhiira nami mucaa kennaniifi tokkochi gandorna tolchi jedhedhan. Mammaassi tokkochi gandorna tolchi jedhu gaafas bahee jedhan. Kaalleen ka isii kennaan intal kennaniif kaani dhala garaan dhibbaa jedhee jedhan. Dhalaan garaan dhibbaalleen gaafas bahee warri sun akkasiin gargar baasee jedhan. Wanni magaal mooyyale ka naannoo Oromiyaa ka magaal takkatti keessa alaabaa lama ejjetu shirgise TPLF hojjatteetti haga ammaa nurra hin bahin. Mootummaan yeroo kana furmaatiin kenni jennee irrennee daangaa sararaa aduu eenyu mootummaan naannoo Suumalee labsii haaraa baasee aanolee haaraa lallabatee magaal guddoo naannoo isaanii ta naannoon bultu mooyyaal tolche. Amma nu akkuma bakko bara hojjat kaan nurraatti hojjatan. Yoo nu irraa wal dhabnu walin hadhina qof jedhan. Walin hadhinaan fal hin taatu. Ta Booranan jedhan ta Oromooti. Ta Soomaleetiin fuma Oromoon kajeelten jedhan. Shiri gaaf duri kaan nu guldeeme ardhaan nu baye. Mootummaan naannoo Oromiyaalleen tan beekee murtee mootummaan naannoo Soomalee kenne tan ka inni diidaa bahee mul'atee diidaa bahee dubbate mootummaan naannoo Oromiyaalleen faldaangaa Oromiyaa irratti bahee mul'atee bahee dubbachuu qaba. Mootummaa akka naannoo afaan mootummaan federaalaalleen uummatii naannoo Oromiyaatiif Soomalee barbaraan sababa ka'umsi daangaatiin walti bu'ee dhiigi namaa jigaa waan tureef walti bu'iisii lammeessituuf akka hin deebine murtee dhugaa bahee mootummaan federaalaa ulfinnaan deebii tan ariifachiiftuu akka nuu kennu kabajaan gaafan. Uummatii Oromoo immoo mooyyale gama Booranaati kaasee aga Baalee Harargee daangaan Oromiyaa saamamuu waan jiruuf qaamaaf qalbiin teennalleen gam daangaa Oromiyaa waan deebi'eef Oromoon kutaalee gargara kee jirtan kaabaaf kibbaa fidhii jirtan ka bayyalaa jirtan nu hordofaa nu waliin jiraadhaa daangaa Oromiyaa falmii gadi hin lakkifnu nu faan bu'uun lakkisinaa horaa bulaa saniin jedhe.